اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد Majid. Maal akka filan uummanni koomantii amiinii kiyyaa isin kofalchiise. Bakki Mahammadiyyeen nu kofala. Mahammadiyyeen nu Mahammadiyyee. Mahammadiyyee irraan tuqira Mahammadii amma booda Yaasoo. namni miidiyaa kanarratti Mahammadiyyee tuqe anaa wajjin Zammaanoo. waliin dubbaatan. Haala wasahlan. Salaamu alayna. Hala, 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 hala. Dhugaa Sabriin ilaalame imaanaan gashiin qabu. Wayye wayye saadoyee. Nuti subhaana rabbika jennee dhiifna. Urjii Ilaalame ashti. biyya tana imaanaan gashiin qabu. Artistiidha jettanii nabii ishiin. Yaa bareedduu Oromoodhaa akkami nagee qabda? Yaassin Oromoo baga nagaan jirtu. Nagee nagee. Shee ustaaz akkami nagee? Ustaazni Fayyaa. karaa tana dhiiraan agaru. Mahammadiyyee ati waan namni siin jiru takka hin dhageena yaa. Habibi keef saajoo kiyya nagaame. Yaassin maa gabbuuftan? Har'a Mahammadiyyee hojjaasoo jirraa. Niin jira, niin jira, niin jira ustaaz. Buufnee hojii. Bagaan nagaan dhufte Yaassinoo. Baga nagaan na eebbi ustaaza kiyya akkami nagee? Baga geema intala teenya tana bareedduu tana orjinaala tanarratti argamtu. Jala bultii. Barri Maal bultii? Niin jaaladha beektaa michoo tana. Nama hundaa jaalataa riyaa. Lakki TikTok anaa irraa jaaladha. na guddee Yaa rabbi karaa yaa tokkotti irraa hamas. anu yaa on jenna Ayyaa. amata meeqa hojii jiru yaa ittaasa. Yaasinoo Anumaa jaalate sii dhiise zammaaneenoo anaaf dhiise. Yaa jaar. Bara waa'ee jaalalaa hin jiru bara ilaala laala. Hogganan sabriyyaa hogganan jee mashaqqaan natti keesse hogganan biibiyyee jedhe mashaqqaan natti keesse. Akkuma nuti nama dubbisuu dhabeen jira. No, bakka Lakki dhiisa biiftuudhaan jimlaadhaan hin sirra jiru jaam. moo Mahammadiyyee. Urjiidhaan hin jiru. Ano ati Mahammadiyyee irraa maal qabda irraa gabbuu mucaa? Ani dhagaa amma tana eegni dhagaa. Ani amma booda nama Mahammadiyyee miidiyaa kanarratti tuqe anaa wajjin rakkoo walii qaba kunoo akka mana haaree walii gabbaana. Mahammadiyyee gabbaa takka hin dhageena. Yaa Rabbi. Aanaa si Yaa jira Rabbi kanuma dachaas. Yaa Rabbi kanuma Eessi jira? dachaas. Nashiidaa baasii fabbata. Allah. Yaa Rabbi. Kanuma dachaas. Jabaalu. Yaa yabee jabaalu. Hai reefu ati haya. Akkasii siyaasiin yaa salaam alaikum baga nagaan dhufte. Idaa hundaa yee. Yee. Hundaa idaa. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi haa onneen keenya. Yaa Rabbi haa. Hundaa taate ilaali zammaanoo. Yaa Rabbi boojii. Lakki nama itti baree bara amma adda baafadhe safrina. Natti hin baane yaasiiniin jee Mahammadiyyee jaajeetiin dogoggora yaasiiniyyee jee. Si bare si bare. Dhiifama dhiifama dogoggoreeti Mahammadiyyee abbaa takka hin dhageenati. Akkana. Akkana. Urjii qashtii Wayye yaa. Wal isaaf naa maama bayan. yaada kee keessa wallahi kofoon narra taa'uu diddee jirti. Kunoo qabattoo ammaa ammattiin ura. Haya. Kana qawwee warra kan gafittee biyyarraa nu baaste kana. Yaada eenyu bana. Ay maal rakkoo qaba? Ay hoon urjii akkasii jaalate maal rakkoo qaba Sabriin? Ayyee lalee sin baay'ee nama nagaan turre maal taatee hoo? Eenyu urjii jaallate? Ana. Yaasiinitu tu urjii jaalatee kofoon irra dhumte. Warri as jala jirtan eda waan isheen mashaqqaa nu buufte biiftuu fa'aatu jira kaa biiftuu kana dhume. Balaan nutti buutee jirti wallah. Eenyu ati? Ana ammarraan kana blog. Eenyu siin jaan? Yaa jettaa mama eedu sin jaaladhaa sin jechaa bultee amma sirraa garagalte. Amma kun Yaasin ol baafattee kun Yaasin ol baafattee ishiin jaalachaa ture. Yaa sin garagalte. Ahaa. Qoy qoy qoy. Ahaa ta'amma duraati malee ta'ammaan nagaa jecha ammas hin jaalanne jecha ta'amma duraati jaalachaan ture jecha. Bakka hun wala taama Lakki. dura bakka itti san Walii gallee jira amma. Bakka sadi. Bakka sadi. Sorry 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 afoofti afoofti. Lakki lakki Urjiyyee. lakki. Taammaati urjii. Maama bayan maa dhooffatte akka akka jaalatti. Numaan jira wallah. Yaada. Wallahi goytuu numaan jira. Akkamati? Gogaa eessa badde silaati? Hin baddee bara. Ay fidan ta'urra kan. TikTok jaatu na jalaa hojjetee TikTok haaraan banadhee bara. Oo kun haaraya. Fooloo godhaa namni Eessitti na jalaa hataniiti mana seenanii. Sunnaa deebuu dide. Yaasin gaafii si gaafadhu. Gaafadhu ustaaz. Ustaaza wayita jaalalaati. Gaafiin. Meeqaa qoy waa'ee jaalala jaalatiin yaassin Oo. takkaa hoggaa jijjiirama maan gara dhume hoggaa gara dhumaa kanatti sitti mi'aa'ee miira keessa galte. Anjimaa gizeen qabu zammaanoo yaadadha beektaa? Naaf zammaanoo walii Gaabii ergina. xiyya naa deebisi gaa. Jimaa. Aga deebiin gaafii teetii yoo na wajji wal qabatte illee ni loltaati. Lakkii boo hoggaa qamaatee qamaatee fakkeenya biraa miikkaan gara dubbatuudhaan muyni lama keessatti hafe mi'aa'uu eegale. Bakka Ee nan mi'aaye. hin beektaa? Niin Amma ati beekee. bakka akkas ta'u jirtaati. Lakki boo mudannoo edaatti okkoon fi isa yaadachiiseera. Lakki an jimaa Taanee Yamanii malee yeroodhaan jimaan jalqabee akkasiin qama'ee aarsu hin qama'ee. jiru. Eegaa Yaman irraa dhufe jimaan biyya kanaa nama firraa na deebisaa. Edaat akkas taatu turte achitti. Yamanitti qamaatu Yamanitti amma jimaan turte. ichitti jimaan ichitti amma si aarsa laa gisee dhumuu deemu. An Si amma an mi'aawa. amma bayan an amma kanarra amma geema si taphachiisu irra guyyaa Januwaarii sani ooyiruu yoo sii binne hoo. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Assalaamu alaikum. Hundeen baana bar hundee jimaa. Zamanoo. Wow. Waati akkan Ameerikaa kana achi dhaqu naa kadhu gaabboleessu. Oh my God. Jimaan hin jiru ji. Ameerikaan tuutii taatee hoo taraa xiyyaatee irratti. Taa'esuma tattee. Raafaa jireenya. Zaman Ameerikaa matu suudii godhe. Ameerikaan suutii taatee raafaa jireenya. Qaama haadhanii deemuu jiran ta'e. An amma fadhe an biyya kiyya fadhe an Itoophiyaa Ameerikaa fadhe. Ingiliffaa laal afaan maaltu naan ga'e miti dalagummaan jiraannan abbaa kiyya usee dalagu. Afaan beektu Afaan malee akkamitti Ingiliffaa dalagu? dalagu harkaan aanaan jiru hangana afaan Ingiliffaa baru. Horiyaa. Ameerikaan suudii taate raafamuu jiranii eenyu raafamuu jiran. Raafaa jira jedhanii. Amma bayan Itoophiyaa irraa maraa bakka biyya. Warra karaa seeraan malee deeme haaraa sanii maal irratti Haaraa isa san seeran malee dhufanii haa galchu. Ta'ullee raafamuu qaban kaasuun anuma taa'eetu hin jiru. Raafamuun qabanee wallaa. No, Yaa Rabbi wallah. irraa qabi yaa Rabbi jaamtuu irraa qabi yaa Rabbi sanuu biyya yaa Rabbi biyya biratti san keessa kan jiran yaa Rabbi Waa irraa meeqa qabi yaa keessa Rabbi. jiranii fedhaqanii ni ulfaatu. Dhugaa sanummaan Rabbi Anaa fi ati faa maama bayan yoo nu agaran qabaa keessa nu kaanii galaw galaw nu godhanii sirri nu raasan. Sijjammar taraa teenyarra raafnee eegalamuu kanaan na aarteen. Taa miti ijaarrachi garagalu. Laali mee dubbii Haa tana. isin Ameerikaa deemuu yaaduu qabdanii? Akkana nuun iyyatee otoo nuti nuun qammasin raafni gizee dhufu ho'i qaama haadhaa gizee jaan. Seeraan ala kun. Yaa Iqaama Rabbi haadha ani yaadisa? Itoophiyaa tana keessatti Itoophiyaa miskinummaa tana keessatti yaa Rabbi dalagaa natti uume yaa Rabbi kiyya Itoophiyaa tana keessa na jiraachise asumatti yaa Rabbi kiyya Allah asumatti na ajjeesi yaa Rabbi asumatti imaana irratti na jiraachise yaa Rabbi Allah yaa Rabbi Itoophiyaa tana keessatti duroomuu qoota keenya yaa Rabbi nu taasise yaa Rabbi warra biyya alaa jiru kanallee yaa Rabbi warra fooqin malee osoo biyyatti hin galle osoo fooqin jaarre biyyatti hin galchi yaa Rabbi zamanoo kana Itoophiyaa tasaa as hin fidin osoo inni fooqii guddoo takka karaa kanatti hin jaarre. Abuunuma Hunda harka keessa. bakkatti. Aamin. Zaman Aamin. raafamteetuma galu keessa raasuu jiran jettee dhuftee galtaate si qophaa'e akkas taanaan. An dhufeetuman dubbiseetuman gad deebi'a bifa ta'in. Maashaallah. Zammaanoo biiftuu tana sagaleen isinii bareedde boo. Yaada na jijjiirsisi mucaa jaartii qaba. Yaasiin Aboo imaana Yaasiin qabu Rabbi subhaanallah. sodaadhu. Yaasin sagalee tiyya tokko kana jiraaniis. Ati waan Laa wallahi beezii tiiktookni qabdi akka rabbiin durii naa miti sagalee jijjiiramee bareeddu jira ati har'a ol baate. Sagalee tokko kana Torbaan jiraaniis. kun ati nama hundannuma dubbiftaate osoo abbaan bira jiru. Anyu biriir. Hayi mama bayan. Amma mana dhiistee sabrii irratti hin galle maali aballi kana bakka Akkam? Mammadiyyee bakka ani si dhiisuuf hin deema kalaas yaadaan jijjiiraa walirra. Hin taane dubbiin teetu Mammadiyyee hundumaaf loltaati. Sabriinaa bara akkasii miti nin gorse osoo abbaan manaa bira jiru maaliif yaasinan akkas jettaan jeen yar. Abbaan manaa kan afaan hin qabu abbaan manaa firaa dubbatu ati maaltu si galche? Abbaan manaa Baay'ee dhiise. isuma abbaan manaa nama birootii miti. Shari'aadhaatiitu kutubaa itti guguraan hin jaan yar. Haa lakki mura kan saabee Mammadiyyee. Baay'ee taate. Rabbi isin haa milkeessu. Hunda keessanuu. Laa Rabbi isin sabriin haa haa wajji wal jaalatte nagaan nashiidaa bareeddu takka. Mahammadiyyee yaa Yaa bareedaa Rabbi kiyya. nu milkeessi. Yaa Rabbi nu milkeessi. Yaa Rabbi nu milkeessi. Yaa Rabbi nu milkeessi. Yaa Rabbi nu milkeessi. Fayyaan nu dorgii yaa Rabbi. Yaa Rabbi yaa Allah. Nagaan bobbaase nu gadhi. Shurxaan nurraa qabdi. Yaa Rabbi urjii moosisi. Yaa Rabbi urjii moosisi. Amiin. Birra birra oluma oluma gaggadiin miti yaa Rabbi oluma. Itoophiyaadhaan shurxaan eegalee jira jaaneera. Aboo du'aayii godhaa jirra hanga du'aayii goonu harkaan laa akkanatti deddeemaa deema. Namni du'aa akkanatti harkaan deddeemaa waa fudhata du'aa illee laal. Akkanatti harkaan deddeemaa. Dhageessanii? Harkaan deddeemaa laal. Du'aa zigaa Yaa kana Rabbi. moo? Harkaan deddeemaa gaa kuna yaa Rabbi isiniin jedha. Dhageessanii? Aamiin. Wal qunxuuta aamiin jechuun hin taatu beeku. Dhageessanii? Akkas. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa tijjaaru. Imaanaan isin haa baay'ee. Yaa Rabbi yaa isin kanallee milkeessu. Subhaana Rabbik. Amiin. Rabbil izzati. Liivii Yaa Rabbi, irratti yaa waan hin taane ammaasii yoon viidiyoo hin taane waraabdan Itoophiyaas shurxaan eegalamee jira jaa. Yaa safaa kana ta'e. Abiyyiin lolee jira. Haa Wallahi Abiyyi. galgalamu gaa. Isin baa biyya faranjii taanatanii waan hin taane mattalan. Maammellee ni Waan hidhamee. faranjiidhaa hin hojjenne. Maammeen maal godheedha maa godhe? Hojjetu haa godhan. Gizee wal Dhagaan qaxxaansu waan hin taane irra wal qaxxaan. Maal? Gurra faa of muruuf kana. Haay mirga hin qabu. Eh? A'aa ijoolleen isa laalatti. Isa laalte. Amma amma bayaan gizee ilaalan quraana qaroo faa baratan ijoolleen du'aayii godhuu faa. Haay hojiin si kan jira jechuun immoo bayaan du'aayii godhiif. Lakki gurra of mure. Dhakaan Kun ifatti akkanatti ammaasii. hojjetaa riskiin Allah. Akkana ala. Waliin siyaasee hawwa. Abooleen cahaa buusuudha. Yaa Rabbi na baaris. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi har'a guyyaan ijjimma yaa Rabbi leenca abarooti aboo. Allah. Abarooti hoo. Leenci si gubbatti Yaa haa Rabbi utaalu. Biiftuullee maallaqa leencaa san hin qabdu dhiisi nurra. Aboota xiyyaa xurrumbaa hojii taa'e. Yaa Rabbi leencaan nu baarik. Ay, namni nama lamaan leenca qalatu jiranii arga. Egaa harki Rabbi bal'aadha gaa. Aboo maama bayaan yaa Rabbi du'aa godhe leencaan nu haa baarik. Maamma bayaan zamaanoon keenya kiisingi takka argana mana si guunne gana maal ta'e. Yaa Rabbi nama biyya Ameerikaa biyya maallaqa guddoo keessa taa'ee yaa Rabbi leenca kadhatu nan taasisin hoggana achi dhaqa. Yaa Rabbi Allah. Amma anaa Itoophiyaa jiru keessa jiru kanatti gad deebi'ee leenca kadhatu hin. Yaa Rabbi. Amma biiftuun tun amma biiftuu yoo illee ilillii abba lama kanneef numa ta'e nu galatoomuu naan jette numa feeti ilillii leenca dhiisi ilillii bayaan dhiisi. Jaatino amma leenca dhiyoo sana inji beer. Mucaan zamanoon subhanallah. Narra guuteer gibbii keessa jira. Mucaan Rabbi riskiitti cabsee miti. Wallah wala takka argee hin beekan. Amiin wallahi dhuguma. Ammallee sitti haa cabsu. Amiin amiin wallahi maamma bayaan. Nama qamaa. Ni dhaga maal bayaan. Maanoo qofaa harkeeran. Wallahi qacalee amman Awwa, isaan dhufa jedhee.